Mana siree na geesse, of bira na bulchee na bira gahe. Seenaan kun baay'ee waan natti toleef anis akka miidhaguuf jedheen bakka abbaa seenaa kanaa bu'een akka abbaa dhimmaatti isiniif dhiheessa. Seenaa ajaa'ibaatiin. Seenichis akkas ture. Hamma na bira ga'utti jaalalli isaa baay'ee ho'aa ture. Sana booda garuu "Meerree durmummaan keenaan?" jedhee na gaafate. Wajjin dhalanne, wajjin guddachuudhaa baannus akka carraa wal barreem. Guyyaa gaafa tokko otoo an dhimmaaf arifadhee deemaa jiruum nama na duubaa na waamuun dhagaheem. Anis eenyu jedhee yoon ilaalum mucaa magaala dhaaba toleessa tokkotum na duuba jiraam. Anis akkuma koo daddafee waan inni deemaa jiruuf dhimmaaf deemaa jira jedheen calliseem. Innis na bira gaheem, "Maalii giiftii koom, baaburri Chaayinaan oomishteeyyuu akkasin fiigum, manaa si ari'ammoom, akkas taanaan hin yaaddeen, ansiif jiraanaan" jedheem. Anis "Ana qaqqabuuf fiigaa turte moom?" jedhee yoon gaafadhuunim, "Eeyyoosuma qaqqabuufannaan" jedheem. Osoo nuti waliin dubbannuum gidduu lamaan kanaan jaalalleen koom inni ani bira deemaa jiru naaf bilbileem. Anis bilbila irraa kaaseem, "Wayyee lubbuu koom, dhufaan jira, xiqqoo na eegittiin" jedheen bilbila itti cufeem. Akkuman irratti cufeen, "Eenyunni ati lubbuu koo ittiin jettu?" naan jedheem. Anis "Jaalallee kooti" jedheen deebiseefi. Erga xiqqoo deemnee boodaam daandiirra na dhaabeem yeroo hunda akka na arguufim baay'ee akka na jaallatu natti himeem. Anis hanga har'aa kan hin dagachuu hin dandeenyeem bareeduma isaatiin. Anis miidhagina uumamaafim jecha isaa hundumaa ilaaleem bakkan deemaa jiru jaalallee koo bira dhiiseen isa biratti hafeem. Innis miiraa fi yaada naaf qabu hundumaa natti himeem. Anis guyyaa sana guutuum isa waliinan dabarseem. Guyyaa sanaa kaasee hiriyaa koo kan duraa dhiiseen mucaa isa kanaaf onnee koo guutuudhaan jaalladheem, onnee koo isaaf kenneem. Innis baay'ee na jaallateem. Turtii ji'a 3 boodam sossobee na amansiiseem, mana siree na geesse, of bira na bulchee na bira gaheem. Erga na bira gahee boodam, "Meerree durmummaan keem qabanaan hin jenne ati?" naan jedheem. Anis nan calliseem. Ammas irra deebi'eem, "Durmummaa kee eenyutu fudhateem, qaba jechaa hin turre ati?" naan jedheem. Anis "Nama tuumnaan na dirqisiisee fudhate" yeroon ittiin jedhuum akka kolfuu ta'eem. "Akkasiim, lammaffaa akka naannoo an jiru hin geenyeem ija kee arguu hin barbaadu" jedheem achitti na dhiisee deemeem. Bilbila koos hin bilookeem. Yoon qaamaan arguum na ifatee ofirraa na ari'aam. Cubbuun jaalallee koo isa duraam guyyaa adii qobaatti na hambiseem. Gidduu lamaan kanaan bilbilli koo iyyeem. Yeroon sagalee bilbilaa dhagahee ka'um lafti bari'eeraam. Bilbilli alaarmiidhaaf iyyeem. Dubbiin kun hundinuu abjuu ta'eem. Abjuu ta'us garuu dhaamsaa fi ergaa guddaa qabaam. Diqqoo qaamaa fi zaayiraan akkas hin ta'inaa jedheen isiniif dhaamaam. Kun gorsa koo gabaabaa obboleettiiwwan koo shamarranii fi jecha namni isiniin jedhu ilaaltaniim jireenya keessan hin diiginaam. Waan qabdan jabeeffadhaam. Osoo bultii hin godhatin dhiira waliin hin ciisinaam. Iccitii keessan kamuu na jaallata jettanii namatti hin himinaam. Hariiroo jaalalaa osoo hin eegalin duraam seenaa nama sana gadi fageenyaan qoradhaam. Kan hiree keessanii hin dhabdanu waan ta'eef obsanaaf qabaadhaam. Yaada keessan naaf qooduu hin dagatinaam. An Abdusalaam Araarsaan tureem, nagaa naaf ta'aam.